Nyaata si dhowru kan manni. Irraa hin kabalame. Mucaa qabanii Tokkotti irraa kabalame mucaa kiyya kana kabali. Mucaa kiyya kabalii kasi guyyaa meeqa torbaan meeqa nama hojjetaniifi irraa hin kabalame san hunda. Anammaatti kan jettaa meeqaan kafalatiin isin jedhaa. Hay. Daarata. Ati bar nama qoonqotti saanatti nyaata udaanee bar. Gowwaa quduraa afaaniin qabettee ol baatee dubbatta. Najaat qaadimaatiif cinaa keessee. Akkuma guyyaa yoo nyaata si dhorkan san guyyaa akkasi fannisanii akkasi goggoysanii sin ta'an hay nyaata nyaataa kana afaanii ka deemu luqumaa tana Israa'eluu akkasitti si kutachiisee si keessaa fuudha. Nuti seelee nama isin nama taanaan bakka kanaa jirra ja'aati seelee nu wassafaa hunoo gaarii jirreetta ati faan amma qayi najischi quduraa hagaraa baaljiidhaa. Bootiruu turte kannaa rabbii Kannaa harkallee kannaa rabbiiti jaa gammadaa malee pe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  injiinaa maaliif waan Oromoo waan rabbiin namaa kannee namaan qudhitu durattu. Kanaaf Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota qaalii gaggaarii kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo. Salaamanni keenya koon irraa burqee bal'i'ee bakka isin jirtan isin bira haa ga'u isin jecha. Arraa dhaamsaan qaba. Eenyu yoo kan taatan ummata Yahudaa, ummata muqaffala, ummata falfala, ummata akka horiitti akka ijoollee xiqqootti seelee wacuu malee waan takka waan dubbii faayidaa qabdu hin dubbanne. Ummanni kun seelee dachii rabbii laaqaa jira. Kanaafuu wanni isin jechuu barbaadu Ammaqee fi Najaat isin wanni gootan takka illee hin jirtu. Wanni qabdanis takka illee hin jirtu. Bilaashuma seelee hin bookkisinaa qilleensarra baatanii. Kanaafuu waan takkaas waan godhuu dandeessanis hin jiru. Nuti caccabsineeti seelee isin daayinee seelee lafa isin keenya. Kanaaf ustanii bakka ijoollee xiqqootti daawwattootaa fi hordoftootaas seelee hin jeeqinaa mataa. Miidiyaarra ol baatanii waan takka osoo harkaa hin qabne seelee waan takka osoo hin goone seelee namni isin cabsattan tokko illee hin jiru. Khadiirii fi Maammadii fi seelee Baarii fi Balloo fi Fatiyaa akkasumatti diinee wajji xurii qeensa jalaa irraa fuudhuu hin dandeessan. Isinii miti warri isinii oliitu seelee waan tokko nu godhuu hin danda'u. Kana waan ta'eef nageenyi kun akkami akkan isin dhibe moon nageenyi isin dadhabee maaliif haa jiraatan jennee firraa nutis hojuma keenya qabannee firraa jiraachaa jirra. Eegeen nageenyi isin dadhabee seelee miidiyaa irra baatanii akka ijoollee xiqqootti seelee warra caffartan waagaa keessan ni harkattan. Waagaa keessan ni harkattan. Amma booda hojii isin godhanna. Hojii isin godhanne maaliif cal jennee teenyeeti haa jiraatan jennee isin dhiisu jirra. Khadiiriif Maammadis osoo bakki isin jirtan beekanii seelee dhiisimee nuti gaa akka isaanii dalagaan dhabne nagayaan jiraannaa jechuudhaan seelee usneef irraa hojuma keenya oofachaa jirra. Eegee nageenyi isin dadhabee ol baatanii waan feetan miidiyaa irratti haasawuu eegaltan seelee ammarraa borurraa eegallee seelee tarkaanfii boodeebii hin qabne isinirra fudhannaan. Kanaafuu daawwattootaas hin cinqinaa. Abbaan fedhes isin haa arrabsu, abbaan fedhes isin haa dhiisu. Isiniitu uummata Yahudaadha namni isin arrabsa. Isiniitu uummata seelee falfalaa fi namni isin arrabsa. Isin akkamittuu shirkiin daleeynee jettanii wanni isin dalagaa jirtan kun maali? Wanni isin namaan maraachaa kaan haa bakaa katti gootanii seelee fuutanii hiitan. Maali wanni kun? Sheeka maqaan balleessinaa. Isin Yahudaadha. Yahudoota. Kanaaf waan takka wanni godhuu dandeessanis hin jiru. Wanni fiddaniis hin jiru. Seelee adabadhaatii nagayaan jiraadhaa. Nageenyi isin dadhabnaan ammoo boruu isinirra bobbaana. Khadiirii fi Maammad fudhannee bakka isin jirtan godhee isin jirtanirraa isin baasna. Nagaya keessan jiraadhaa. Namaas hin jeeqinaa. Namni isin qabdanis tokko illee hin jiru. Falfalli keessanis waan takka wanni hin dale akka hin daleene agartanii jirtan. Kanaaf saayibni keessanuu kan isinii wajjin seelee karaa bu'e if harkeeti as deebi'ee obboleessaa gadhiifama gaafate. Khadiir fakkeenya isiniin ta'u. Maammad mucaan haareen kun fakkeenya isiniin ta'u. Akka isin karaa sirrii hin jirre. Isaan kanarratti isin hin galtu. Kanaaf waan takka wanni gootanis hin jirtu. Wanni takkillee wanni balleessitanis hin jirtu. Adabattanii yoo jiraachuu baattan borurraa eegallee tarkaanfii isinirra fudhanna. Eenyutu isin qo'ise yoo? Maaliif nama isin harka jiru isin harkaa baafnee nama seelee mana dachaanee ofirraa nagaan jiraa jirra. Eega nageenyi isin dadhabe seelee eega nageenyi isin dadhabe waliin jirra magaalaa sana keessa. Yoo isin goda isin jirtanii seelee miila keessanii deemtanii hin dhufne seelee nuti namummaa hin qabnu. Kanaaf uummata fattaaloota, uummata Yahudaa, ummata dayyuusoota, ummata sagaccaana, ummata maal nyaannaa, warra nu malee, warra humna isaarraa abdii hin qabne, nuti shirkii dalaguutti hin jirru jettan. Bar lakum diinakum waliya diin jedhe. Namuu amantii isaa hordofuuf dirqama isaati. Ammoon isinii maqaa Islaamaa himattanii seele nama maraachuufi nama falfala godhuufi seele kanarraa buutanii kaanirra horuu seele kuni dalaguma keessani. Kanaafu waan takka wanni godhuu dandeessan hin jirtu. Nuti qophooyneeti seele qophooynee teenyee isin eegee jirra. Karuma barbaaddanii yoo dhuftan. Salaamadaati ani amma nagaanii mana kee jira. Baar Haadha Maammat Balloo Khadiir if eeggannaa cimaa godhaa. If eeggannaa cimaa godhaa. Tarkaanfii tarkaanfatan irratti if duuba ilaalaa if cinaa ilaalaa deema. Kanaafuu uummanni waan addaa keessa jiran akka ajaa'ibaa dhiichisu jiran. Waan takkaas hin fidan. Nutii miti kan caccabsatan. Kanaafuu isin ejjennoo ejjettan irratti dirqama keessan elee moggaa keessan lamaan laaluun dirqama keessan. Bal'oo keessaafuu ati seelee dhaadannoo addaa sii godhaa jiran. Dhaadannoo addaa sii godhaa jiranii seelee ati gizee manaa baatus meeshaa tee firaa laman kaayin. Gizma kar tokko deemtuu meeshaa tee firaa laman kaayin. Meeshaa tee mudhii irraa si gadi hin bu'in. Guddaan amma irratti xiyyeeffatanii jiran siifi Fatiyaadha. Fatiyaa as fuuneeti sheekhicha falfala san bira geessinaa jechuu jiran. Ichiraa buna haadhuu dhaabdu. Kanaafuu ati bal'oon if eeggannaa cimaa siif meetiin jira. If eeggannaa cimaa godhi. Fatiyaa atilleen akkasumatti gizee manaa gabbaatu yoo dhiirti cinaan jiranne gadi hin bahin manarraa. Akkasumatti Khadiirii fi Maammadii fi Bahar isinuu jala nam sadii. Nutis seelee yeroo hojuma keenya fixanne isin bira arkamna. Kanaafuu kar takka gizee deemtan if eeggannoo qaama keessanii seelee eeggannoo jabaa godhaa. Keessaafuu ammaan tana seelee namni isaan dhaadachaa jiraniif Fatiyaa fi Balloodha. Ammoon osoo isaan dhaaduu sanarra hin geenye seelee Khadiirii fi Maammad fudhannee baar Balloo boru seelee baanee bakki isaan jiran san seelee nutiitu haa jiraatanii dhiisne ol bahanii kan miidiyaa irraa caffaran. Namaa miti seelee harree qabuu hin danda'an. Harree miti saree qabuu hin danda'an. Uummanni falfalli. Amaqee ati faan dhiira jettee dubbattaa taati. Najaatinumaatu maqaa isaatu najaati. Seelee atoo afaaniin qabeettee akkamitti dubbattaa? Wanni ati hafuuraan afuuftu maali? Maal dhukkee sirra bu'ee? Dhukkee firraa afuufuu jirta moo maali? Aboo uummata naalinni isinitti haa bu'uuti. As deebi'aa if laala. Eessa jirraa maalirra jirraa if laalaati if gamaggamaa. Maaliif neetta Oromoon neet takka dhuufuun dhiirummaa lama dhuufuun harrummaa jette. Harka isinitti hin kennu yoomiyyuu taanaan harka kennisisnaa jettanii seenee if hin taabinaa. Isinii fi falfalli akka keessaniilleen waan takka wanni godhuu dandeessan hin jirtu. Ani dhaamsa gama kiyyaati. Nuti xurii qeensa jalaa nurraa cabsuu hin dandeessan. Namuu if eeggannoo cimaa godhee deema. Kanaafuu akkanaa fi akkas akka isin ol baatanii xarraqa jettan kanatti nuti xarraqa hin jennu. Ammoo waan nuti goonu hojiin irra geenya. Haati bere jennaan karaa kan dhufa jirti jette Oromoon. Maa xarraqa jettan eeggadhaa kaa guyyaan. Guyyaan eeggadhaati seena wal harkina. Dhiira taatan dirratti as bahaati. Susii keessa taasisanii waan feetan naa seenaa. Dhiira taanaan dirri xasbaati seelee bakka kanaa jira jaati mee nuu wassafa. Yoo nuti ichi dhufnee daaraa bubbeen fuute isin goonne nuti namaa miti. Kanaaf seelee wanni qilleensarraa nama jeexanis takka illee hin jiru. Dhiirti dirre baateeti seelee ee bakka kanaa jirra koottaa nu barbaaddadhaa jedhan. Ammoon hudduu tusii keessanii seelee wanni gizee namni rafe booda seelee ol baatanii qilleensarra dhiisistaniif takka illee hin jiru. Nuti seelee nama isin nama taanaan bakka kanaa jira ja'aati seelee nu wassafaa hunoo gaari jirreetta atifaan amma qayi najischi quduraa hagaraa baaldiidhaa daarata ati bar nama qoonqotti saanatti nyaata udaanee bar gowwaa quduraa afaaniin qabeettee ol baatee dubbatta najaat qaadhimaatiif cinaa keessee lukkittii kateetii ammoon guyyaa isa harka keenya seentaniif seelee magan nuti akkan isin goone isin hin jennu. Kanaafuu an dhaamsa gama kiyyaati. Balloo, Baar, Maammat, Kadiir gizee gabbaatan if eeggannaa cimaa godhuu qabdanii ani gaa dhaamsa gama kiyyaati. Daawwattoota hordoftoota kiyya ummanni najisni, ummanni dayyuusni, ummanni haywaanni waan takka wanni isaan fiduu danda'an takka illee hin jiru. Kanaafuu qilleensarratti ol ba'anii nama jeequu malee waan takka faayidaa hin qabne. Hanganaan dhaamsa kanaan isaaniif dabarsuuf amma hirriba irraa osoo rafuu deemu seele haa isaanii miidiyaa irraa goohu agarraan dhaamsa gama kana hanga kana isaaniif ergaa godhe. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota yoo dogongores nu gorfadhaa, yoo karaa sirrii jiraadhes komentii nu barreessaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.